Laal mee jaarsa san. Laal dhifaatii hawaasaa. Laal namoota as keessa jiru ka dhama qabu, ka lafee qabu. Laali ati. Kanaani ka Rabbi nu tiysuu taa'u. Warra masluufaniimi. Warra ijoollee geema harka kaayee mana kaanitiitti cufee ufii asii lulluuqatuuniimi. Abadan saniin hin nassaramtu. Saniin hin nassaramtu. Haadha ruuhii sii nazrii goote Rabbiin. Abbaa ruuhii fi nazrii godhe diiniif saniin Rabbiin hawaasa kana eega. Hal tunsaruuna wa turzaquuna illaa bidu'afaa'ikum. Dhiira akkasii ta'uu nu barbaachisa obboleeyyan Islaamaa. Bilaashitti mi Rabbiin asi ka nu erge. Ergaadha. Bi'isaa Rabbiin erge. Odoo ergaan tun Rabbi biraa tahuu baatteewuu, osoo Rabbiin isin ramadee biyya meeqa buufata meeqatti buufata meeqa buutanii, buufata itti dhalattan irraa kaatanii, buufata Naayiroobii kana buutanii, warri Rabbiin karaa itti dheereyse Naayiroobii irraa Misra dabree, ka Rabbi itti dheereyses numa jira amma sanis Rabbi irraa haa gabaabsu. Rabbi karaa itti hin dheereysinii umriinuu ni dhumtiree karaa kana odoo naanna'u namni 10 yoo Keeniyaaf kennite Naayiroobii 10 yoo Qaahiraaf kennite yaa obboleessoo meeqa si meeqa fixxee mas biyyatti yoo 10 achi fixxee jiraate takkaa 15 achi fixxe yaa obboleessoo meeqa si hafe hoggaa ati jannata kana dhuftee waa xiqqoo dhandhamtetti meeqa si hafe umriin jannata kana hogga dhufte Sumaa jannata kana miila ol kaaye ajalli sit dhufa jechuudha. Si an jannata gonjoo bara akka kiyyatti himi akka nama dhufetti haasa'u jira. Malee an naaf jannataa miti. Meeqa hafe mee? Yoo waa 10n dhufa, yoo waa 5n dhufa, yoo waa takkaanuun dhufu yoo fedhe. Wanni khasaaraa hin qabne, wanni hoongoo hin qabne nama Rabbii isaa wajji dalage. Biyya abbaa fedhettuun. Odoo gaafattii biyya tanaa namni baqatee asi galu san isin kun wajji jiraatuu baattanii dirqama nama itti ramannee wajji oofuun dirqama ta'a beeku. Hawaasni korree kophaa ni bada. Namni keessa jiraatuu qabatu. Rabbii isin ramade innamaa bu'ithtum ergaa Rabbiiti. Ergaa wallaalinaa. Waan ergamtaniif hin wallaalinaa. Rabbii ergee ummata kana keessa isin make. Leenjii Naayiroobii isinii kenne. Kaanis Misratti leenjii kenneeftu. Ummata kana jala oofe dhiiraa fi dubartii hunda hunoo Abdi Sheekh Abdi as taa'u jira. Attayyaataa fi afaan salaatatii fi du'aa'ii nutuun haffazin haawwan achitti haffazanii as dhufan duuba. Qopheessee erge duuba. Jala dhufe boodarra Sheekh Abdilleen duuba. Ergitee fittee jala dhuftee bar Sheekh. Ee akkamii haftaa'u akkamii hafuutta baga dhufte tu. Ammallee Rabbiin si qaaleessuu jecha xiqqoo isa bakka isaan itti heddummaatan irraa si mayse duuba. Silaa takkittumaan as buute namni qaata si irraanfata. Amma hundi si dawwala hoggaas dhufte takka hundi naggori siin jedha baga Rabbi si qaaleesse. Bilaashitti hin qaala'u namni. Katabadhu naa siima. Bilaash hin jiru jettu. Bilaashitti hin qaala'u abadan. Laali walgayii tana. Walgayiin hundi nama isii fakkaatuu qabdi. Narraan narraan dogoggorin. Walgayiin hundi nama isii fakkaatuu isii dhufatu. Yoo boolisni du'e taaziyaa isaa eenyu heddummaatani beekta? Yoo iyyaalloon duute yoo? Iyyaallo yoo iyyaalloon haajaa qabaatte namni taaziyaa san keessa haajaa san keessa baay'atu eenyu? Iyyaalloo. Yoo boolisni haajaa qabaate eenyutu ichi baay'ata? Boolis. Jarra bi'ati. Namuu nama hojii jiru fakkaatan. Nama guyyaa inni duniyaa tana gubbaa deeme namni khamrii dhugu taaziyaa isaa dhaabbatu Rabbi sin taasisin. Namuu nama isaan fakkaataa beeka. Namuu nama wajji jiru walga'iin abba fakkaatti. Walga'ii tana yeroo garii namni hin jiru jettee hin rakkatin namni ni jiraatu. Nama isiin fakkaanne qofaa irraa hafe. Namni isii fakkaatu hundi dhufe duuba. Warra guyyaa biroo saffii duraa tarree tana taa'u ha guyyaa kana Rabbi isa agabsee jira duuba. Walga'iin biroo yoo ganda kana jiraate tarree duraa tana jira inni duuba. Buusiin biroo yoo jiraate buusii hunda ni buusa buusii Rabbii qofa irraa agabe duuba. Horii kan kee qarshii takka doolaara tokko karaa maletti Rabbi sirraa hin baasin. Maaliif usti? Qar doolaara tokko karaa bilaashitti Rabbi sirraa hin baasin. Horiin hundi bilaashii tokkicha karaa Rabbitti bahe malee. Walaa tusrifuu jechuun hiikkaa dhageessee? Walaa tusrifuu jechuun bar karaa malee horii hin baasinaa jechuudha jedha. Qarshii niiraan takka saantimni tokko karaa malee akka bahe israafa jedhaniini duuba. Yoo ol fagaatte waltajjii san gubbatti abaluu hangana kenne jedhanii sii gammaduu qofa harkatta. Yoo wanni sun waan akka dirjitii taate gara boodatti waraqaa ragaa sii kennan. Amma naan galte. Walga'iin hundi nama fakkaattu qabdi. Walga'ii tana namoonni gariin yoo maallaqa illee kafaltee hin dhufu rabbiitun qoodiniif. Bakka qaba inni. Inna sa'yakum la shattaa. Namuu bakka isa fakkaattu dhaqa. Har'a isin carraa kana isinii qoode. Walga'ii namni isii taa'in hongoye. Hum qawmun laa yashqaa bihim jaliisu. Walga'ii rabbiin quba qabu ta namni isii taa'in hongoyne walga'ii isa rabbi isin qunname. Dhaamsa guddaa kana naa qabadhaa. Waanuma dur jettanii irra deebi'aa jira. Xiyyeeffannaa maatii, xiyyeeffannaa ilmaanii jechaa turre. Hadaraa xiyyeeffannaa jaarsaa jaartirra naa kennaa jiru. Asi bakki baddu. Jaarsaa jaartii yoo nagayaa wajjin jiraanne, jaarsaa jaartii yoo kabajaa wajjin jiraanne ilmoon hin jirtu. Ilmoon ni ergaramti. Ilmoon ni hadiyyoomti. Ilmoon haadha qofa mudatte. Tahaatumti qabdee deemtuun ilmoon abbaa qofa mudatte tahaati bira hin jirre. Rabbi ilmaan akkasii nu mudin duuba. Maaliif ustaz? Rabbi nu mudin duuba. Diigamni guddaan hawaasaa achirraa ka'a. Obsa, sabbaraa, yaa akii jiruun duniyaa waa xiqquma wal gorfadhaa wajji karaa dabraa. Namni guutuun jaartiin guutuun akka malaayikaa takka jaartii Nabi Ibraahim takka Aishaa Aishaan guyyaa hedduu aaraa turte. Jaartiin malaayikaa ni jirti duniyaa ta hoggu takkan aarre ta nama tasin aarsine satin daarsine satin xaarsine numa jedhee bartuu waa'ee gogodhan. Ammoo namni nama aarsine ni jira. Ni jira jiran. Hin jiru. Dhiirti akka malaayikaa tanummaan akka nabii ta naman aarsine ta naman daarsine ta naman xaarsine ni jirti. Hin jirtu. Dhiirtinis qabeelluma tana dubrinis qabeellaa kana. Katabatu naasii kana. Falli qabeellan lamaan wajji tirachuudha. Jaartii xiqqoo ijaa darreedha. Jaartii ijji xiqqoo darree hedduun ijji haleeltu. Jaarsi immoo ni hokkolatu. Ee miskiina wallaahi. Jaarsi ni hokkolatu. Kana guyyaa tokko hoggaa haajaa waa takka waa as kennu juus waa dudubbatan xiqqoo turtee takka harkifatu. Maaluma godhatu tun ballitti hin jeeba. Waan rabbi nama godheen hiriyaan nama baantii jedha. Waan rabbi si godheen hiriyaan si arrabsite. Maal taate tun ballitti hin jeen. Dubartiin dur kabajaa qabdi. Ulfina qabdi. Kabajaa jaarsaa kenniti. Inni irraanfatin seenaa tana. Katabii akka taarikatti illee guyyaa tokko mucaan asin dhalate kun intalti asin dhalatte guyyaa tokko ahaa sa akka innillee inni jiraa jechuu kana haa dhageessu hadaraa katabii itti naa himi. Itti naa himi hadaraa. Kabajaa qaban jaarsa arrabsuu dhiisi maqaa sallee ni yaaman. Biyya teenya jidduu lafa ni beektaa maajishaa tokko. Jaarsa wayii maqaa yaamanii dubartiin ayyoo guddoo fedhe jaarsa maqaan hin yaamu. Haga inni abbaa baluu ga'utti hogga sana abbaa baluu jedhanii firraa. Saahiba kiyya tokko ilma isaa maqaa abbaa fi baafate. Maqaa abbaa isaa saahibni kiyya ilma isaa maqaa abbaa ofii baase. Abbaan isaa aakhirame haati isaa ni jirti. Mucaa kana maqaa yaamuu didde haati. Yoo yaamte maal taya? Maal tayaan jee? Maqaa jaarsa isiiti. Yaamuu didde dullatti. Ammallee isiinis ni jirti, mucaan sunis ni jira. Kabajaa kana ilmootti naa dabarsi itti naa dhaami. Abboonni keenya akkana ture naa ji'in itti dalaguu baatullee akka innillee ni jira okkee haa juudu. Ee miskiina wallaahi. Homaa maal abbaa isaa naa godhaami okkee haa juudu. Itti himi. Itti himi sodaatini. Itti himi. Nama tokko as ture biran bulee ture gaafa duraati amma jihaallee hin beeku manallee bakka hin beeku masgiida Toofiq dullakisanii naa hime mucaa amata 14 amma na ga'uu qaba. Umrii nama 14. Akkanaa boru deemnee bakka manaasa waa haa xooynee akkana daddalaynaan je'een naan jee. Na gargaarta ila lakki an si gargaaru jee. Bar nuti gaafa hanga keetii kana abbaa keenya waa gargaaraa jennaan sunii dantaa ta'e isin isin gargaartanii ani immoo hin godhuu jee jee ba. Bar mucaas argee abbas wajjin argee bar kunoo masgid Toofiiqi gara miti masgid Toofiiq dullachisu. Akkana moo akkana akkana waami. Ati goote ani immoo sun siniba ati goote ani immoo hin godhuu. Amma bar mucaa waa abballee aarsuu fi mi bar haati. Waan akka fakkaatu. Kana dullachi ballitti yoggaa jee jaarsi ofii funi hokkolaami. Atuu hokkolaa jechuun itti ulfaatee hayaa namuu waa akka hin qaqqabu jette. Bari nan bifne beeku. Atuu hokkolaa jechuun rakkisaadha. Hin jettu abadan. Hayaa silaa waa namuu akka hin qaqqabu. Waa akkallee hin qabnu naa mudhii naa jabeessa. Itti gaafatamni ilmaanii nuu kanarratti hidhaadha. Dachiin amma nuti dildila irra yaanu ta maqaan qofti hafe tun warri dildila kana jaare ni jiraam. Ati immoo baqataa dhuftee phiip jettee dildila kanarra deemte. Dildila dhiirti jaarte gubbaa deemte. Ilmaan as deemu sun dildila amantii ka'arra ati jaarte gubbaadha ilmoon dhaabbatti minbara san gubbaa. Na duraan dogoggorin qaamni har'a jiru kun dogoggoruu jechuun qaama amata 20 duuba dhufuuf khasaaraadha. Austraaliyaa magaalaa takka dhaydhee masgiida amata 103 moo 4 masgiida sana agarre. Masgiidni kuni taarikni isaa hularra katabamaadha. Eenyu jaare warra Afgaanii hagaafa hadiida baaburaa Ingiliz diriirsu hojjettoota biyya sanii fide warra santu jaare. Jidduu tanatti ijoolleen Joorji taate one masgiidni. Amatatti iida lamaan dhufan jaalle. Akka ayyaanatti dhufanii bananii laalanii biraa deeman faranjiin jazaa rabbi isii haa kafalu waan taarika jaarame hin diidu. Akkasuma taa'e masgiidni. Amata meeqa eega lakkaawwatee baqataan kiyya ka Keeniyaa kun itti dhufe. Miskiina wallaahi. Masgiida san banatee masgiida tokko odoo odeeffatu masgiida tokko as jira jedhanii banatee kabirootis duuban itti ijaaree isaatti salaatu dhaynee wajjin keessa salaanne. Akki sun akki jaarsi sun fashalee mucaan Joorji ta'e sun guyyaa har'aa kana keessatti nu mudatuun eebbiidha beeku. Namni hoggaa biyya tana si fide humna teetitti haajama namni gowwaan ta'in maaliif gowwoomnaa na dhibee baran. Hojjettootatti haajama namni si ilaalee hin jiru adeera keetii miti gosa teetii miti waa tokko walitti hin qabdan. Maalitti haajama humna hojjettutti haajama warshaa haarawa humna haarawa fees. Humna haarawa ta dhaqanii yoo Finfinnee fi Dirqawaa fi Jimmaa fi Baalee akkanuma fuudhan namni biyyatti nafu. Sababaa baqataa itti uuman maa gowwaa ta'a. Odoo nageenyi jiraatee biyya namarraa fuudhuu deeman san dhawaniit baqachiisanii alaa guuran. Maaliif ni beektaa? Namni tokko ka isaa kufe alaa fuute fi ka mana isaatii fuute wal qixa dalagu. Maali irraa hin goree usdari? Namni dhaqxee mana isaatii fuute fi ka isaa bakka goru dhabee sharaa keessa taa'u kaakomaa fuute. Wal qixa dalagaa? Akkanaa fi ka dhufne as baabaa kiyya. Waan takka wanni biroo hin jiru. Lafee isaa caccabsinee lafee dhuynee foon irraa nyaannee ilmoo nuu dhalee du'a jechuudha. Ilmoo biyya san hin beekne ta'a bakka irraa dhalatte hin beekne. San nuu dhalee ilma Ameerikaa du'a. Haaji Abdul Wahaab. Tolee intala jaa tolee moo maal intala maqaan? Abbaan toltuudha. Isaa afaan isaatiin na hame Haaji Abdul Wahaab Tufaa. Isaan biyya Misra irraa dhufanii amma 30 irraa dura biyya Misra irraa biyya sanii galan. Ambaasiin Austraaliyaa hagaafa isaan achi jiran isaan qaceelche nu ziyaaruu dhufe jedhu. Ammallee ana haasa'u dhaga'uun ni mala jaarsi duuba. Yoon irraa godhee naaf siree wayiin na dura jira. Irraanfadhee jira amma argama keessa ni